عليكم ورحمة الله وبركاته كما جمتو تب جالة تمتو تخدف تو تشانل كيا مرتكيسا نغين كيا كنجالا كان كما جابا كجرتا انتي كلين سرق التامري اسن برنا فاقاو اسن جدا واري هارا دفتن انا دفو اسن سما ديجرا واري ماتي كنن سنتي ماتي كنن تها سبسكرايب قدا لايك شير قدا تي والبرانغا هردف توتا kenetaha hordoftata nuuf naaba isaa isiniin jedha arralee barumsaa bareedaa tokko kan namni hedduun keessa nagaafate isiniif deebisa jechuudha hordoftoota tiyaa barumsa kana akka biyyoota nagaramaa laaltanii guutuun guututti barumsa kana akka hubattan isiniin jedha barumsa kana keessatti jechuudha namoonni hedduun yuutuubiin kenna komantii nuuf barreessuu didee bakka komantii isaaniitti oofii nuun jedha jettan. maal tahee isiniif barreessuu didee maal ta'uu qabaa karaa kamiin hiikamaa warra hin beeyneef isiniif deebisaa warri beektan viidiyootaan laayik sheer sabiskiraayib gootanii wal biraan qabu hin dagatinaa isiniin jedha furmaata isiniif taha jedhee yaada jechuudha hordoftoota tiyya karaa kamiin akka inni nu jalaa akkas ta'e isin agarsiisaa yeroo sabiskiraayibii lama gootaniillee isiniif hin godhu jechuudha. Chaanillee keessan yoo akkas ta'e jechuudha maaliif akkas akka ta'e isin agarsiisa hordoftoota tiyyaa na wajjiin turtii gaarii hordoftoota tiyyaa amma yuutuba keenna keessa seenna jechuudha akkuma yuutuba keenna keessa seenneen iddoo profaayila keennaa kana kilik goona jechuudha iddoo profaayila keennaa akkuma kilik gooneen. Ammas dhufnee bakka siitingii jedhu kanarratti kilik goona. Siitingii keessaa akkuma dhufneen ammas jeneraal bakka jedhu kanarratti kilik goona jechuudha. Egaa jeneraal irratti kilik goone haala kanaan nuuf baasa hordoftoota tiyya jechuudha. Akkuma inni nuuf baasan jechuudha karaa gadii kana gadi buune jechuudha. Karaa gadii kana gadi buune. Wanti inni akkasitti isin jalaa hidhamee yeroo isin chaanela keessan koomantii nama barreessitan isiniif diduuf yoo sabiskiraayibii gootanillee sabiskiraayibiin keessan isiniif gochuudhuuf mallattoo sabiskiraayibii keessanii eksiitti kennuuf jechuudha bakka kanatti isin jalaa hidhame jechuudha. Iddoo inni isin jalaa hidhame jechuudha iddoo kana jechuudha iddoo kana ofii isin jalaa waan ta'e jiruuf. Restricted moodii bakka jedhu kanarra gala jechuudha kana yoo galee akkas isin jalaa tahaa iddoo kana jechuudha akkatti ofirra kawwatoo hin dagatinaa isiniin jedha egaa iddoo kana fakkeenyaaf oduu oonii akkatti godhee chaaneeliin kiyya yeroo komantii nama barreessu komantii takka hin barreessu namni naaf barreessuu hin danda'u aan namaaf barreessuu hin danda'u jechuudha kanaafuu oonii kanarra akka jiraatu ta'ee keessanillee irraa ofii gootan jechuudha. Amma nama barreessu namni isinii barreessu sabiskiraayibii nama godhu namni isin gochuu hin danda'a jechuudha. Karaa kanaan dhuftanii sirreeffachuu hin dagatinaa isiniin jedha warri isiniif hin galleef asuma dhuftanii profaayilii keessan keessa akkuma yuutuuba keessan keessa seentaniin profaayilii keessan irratti kilik gootanii akkuma profaayilii keessan kilik gootaniin siitiin bakka jedhu kanarratti kilik gootan jechuudha. Egaa siitiin irratti kilik gootanii boodas jeneraal kan jedhu kanarratti kilik gootan jechuudha. Egaa jeneraal irratti kilik gootanii karaa gadaanuu kana gadi buutanii iddoo restricted moodii bakka jedhu kana ofii akka jiru laallachuu qabdan jechuudha. Egaa akkatti ofii jiraate chaaneeliin keessan nagaa jiraa akka gaariitti isiniif hojjeta jechuudha. Namni chaaneela keessaniif komantii isinii barreessu. Isin barreessuu fi sabiskiraayibii isiin godhee isinillee gochuu dandeessan jechuudha. Yoo kana firaa cuftan isiin hojjechuu hin danda'u jechuudha. Hordoftoota tiyyaa akka barumsi kun itti gammaddan akka hin beekne akka irraa barattan namoonni hedduuwwan kanaan baay'ee isin rakkisaa jiruuf furmaata ajaa'ibaa isiniif ta'a xiqqoo isin gargaara jedhee abdadha. Laayik gootanii sabiskiraayib gootanii sheer gootanii wal biraan gahu hin dagatinaa walaa guddifnu. Sabiskiraayibii gochuuf daqiiqaa tokko isinitti fudhatu sekoondii 10 keessatti goodanii isuu dandeettan jechuudha. Kanaafuu wal guddifnaa walaa guddifnu isiniin jedha. Sabiskiraayibii waliif godhaa hordoftoota tiyyaa
هغه برون سبراتي نو ولتي دي منوف تورتي غاري نغان ناتورا اسينجال دا اسينجدا وان اكا قبط دي اسيني فو بربادن كومنتي يلتي وانت اسيني فينغالين كرا يوتيوب في كرا ابلكيشن في تنيتين نغافچو هندن ديتني نغات Thank you.